Waktiin isaa waqtii ayyaanaa yoo ta'u fedhiin hawaasaa haguma dabalaa deemuutti daballiin gatiis jiraachuu mala. Ejensiin babal'ina waldaalee hojii gamtaa Oromiyaas rakkoo kana furuuf magaalaa Finfinnee bakkeewwan shanittis ayyaana bara haaraa sabeeffachuun baazaariif agarsiisa qopheessee jira. Yuuniyeenonni naannoo Oromiyaa irraatti dhufanis oomisha isaanii uummataaf dhiyeessuu irratti argamu. Wanti nuti Finfinnee dhufne shunkurtii Finfinnee irraa, paappayyaa Finfinnee irraa, avokaadoo Finfinnee irraa. Galteewwan qonnaan bulaa jedhamu hunda isaa dhiyeessineerra. Amma yeroo amma gabaa irra jiru kanaan kan wal dorgomsiisne guuta'e wantoonni qotee bulaa irraa dhufu kuni gabaa ilaallateetiin baay'ee garaagarummaa qaba jenne uummata kanneen madaala kan jedhu gatii madaalawaa ta'een waan qaburraa qotee bultoonni hunduu oomisha isitti qabatee dhufe jechuudha. Maalifii? Kan baadiyyaa irraa dhufuu fi kan magaalaa kana jiru gatiin baay'ee garaagarummaa qaba. Sagantaan akkana magaalaa Finfinneetti lakkoofsi uummataa itti baay'atutti qophaa'uun isaa hankina dhiyeessii jiru kan furu ta'uu kan himanii shamattoonni baazaaricha irratti bitaaf dhufanii haasofsiisne. Gatiin jirus kan haala jiru irraati garaagarummaa qabaachuu dubbatu. Egzibishinoonni akkanaa haala amma gabaa qaleensa gabaa biyyattii keessa jiruu fi magaalaa kana keessa jiruun wal qabate bakka hundatti egzibishinii kun godhamuusaa baay'ee barbaachisaadha. Maaliif uummanni galii gadaanaa qabu yeroo ammaa kana qaleensaan baay'ee rakkataa waan jiruuf uummanni hundu bakka hundatti gatii giddu galeessaan wantoota akkasii kana gabaarraa argachuu waan guddaadha. Baazaarii fi agarsiisa kanarratti oomishaalee warshaa kuduraa fi muduraa dabalatee horiin qalmaas gatii madaalawaatiin uummataaf dhiyaatanii jiru. Baazaariin akka kanaa kun qophaa'uun uummanni qaaleensa gatii amma mul'atu irraati baraara kan nuun jedhanii miseensonni yuuniyeenota baazaarii fi agarsiisa kanarratti hirmaatan nuyis uummata wajjin waan nu barsiisan kaasani. Faayidaan isaa guddaadha. Uummanni tokkoffaa wanta kwaalitii ta'een argata. Soorsii isaa hin beekaa. Meeshaan fayyaalees kampaanii beekamaa irraa hin dhiyaataa fi gatiidhaanis immoo uummata akka inni fayyadu godhamee kan qophaa'edha. Qotee bulaa irraa fuunee poroosos goonee sitti dhiyeessine daakuu boqqoollooti. Daakuu boqqoolloo immoo akkuma agartan kana gatii gadaanaadhaan hangatii ittiniiti garaagarummaa qaba jechuudha. Amma dheedhii isaa bakkeetti kan bitanii fi asitti kan bitan garaagarummaa qaba. Nuyi garuu gatii dheedhii saniin kan amma antinii gurguraa jirru jechuudha daakuusaa. Sababa gabaa addunyaa dabalate gogiinsaa fi sababoota namtolcheetiin gatiin oomishaalee dabalaa jira. Kaayyoon baazaarii fi agarsiisa kanaas dhiibbaa dinagdee uummataa salphisuudha kan jedhanii hooggantuun ejensii babal'ina waldaalee hojii gamtaa Oromiyaa adde Masarataa Asaffaan kana bu'uura godhachuunis magaalaa Finfinnee dabalatee kutaalee biittii garaagaraa keessattis baazaarii fi agarsiisni qophaa jiraachuu kan dubbatan. Haaraa kanatti keessattuu ayyaana hojiin walqabate gatiin baay'ee waan ol ka'uuf yeroon kun immoo yeroo biyyi keenya waraana keessa jirtu keessattuummoo gogiinsis waan jiruuf qaala'insi jireenyaa waan jiruuf qonnaan bulaan Oromoo waldaa hojii gamtaatiin ijaarame magaalaa Finfinnee keessattuu namoonni galii jiddu galeessaa fi gadaanaa qaban akka hin miidhamne asitti bal'inaan dhiyeessineerra. Iddoon itti dhiyeessine iddoo 4 gurguddaadha. Tokko as boolee 24 iddoo jedhamu yookaan kookkab hintsaa bukkeedha. Lammaffaan galma aadaa Oromoo biratti, sadaffaan calcalii pushkiin addabaabaa irratti sadaffaan jechuudha. Afuraffaan jammoo sadirratti dhiyeessine jechuudha. Rakkichi bakka hundaatti ta'us shirri dinagdee fi faddaaltoonni kan itti baay'atanii Finfinnee ta'uu isheetiin yuuniyeenota naannoo Oromiyaa Finfinneetti oomisha isaanii akka dhiyeessanii ta'aa jira. Kun immoo gabaa ayyaana tasgabbeessuun cinaatti walitti hidhamiinsa gabaa uumuuf kan gargaaru ta'uu kan himanitti gaafatamaa waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Mogas Iideen baazaarichi kutaalee naannoo Oromiyaa garaagaraa keessattis babal'isuuf hojjetamaa jiraachuu dubbataniiru. Har'a miti kan jalqabnee bubbullee irraa magaalaa Finfinnee wajjin marii taasisuudhaan giddu gala gabaa akka qaban hojjechaa jirra. Gamoowwan adda addaas dhimma kanaaf oolan ijaaramaa jiru. Magaalota adda addaas Dirdawaas ofuudhaan magaalota naannoo keenya keessa jiran keessattis bakka oomishaa itti gurguratanii mijaa akka ta'uuf hojjetamaa jira. Kun yeroo gabaabaa keessatti uummataaf dhiyaatee gabaa itti fufiinsa qabu mijeessuudhaaf hojjetamaadha kan jiru.